wanti namatti da'awaa godhan tokko illee jiru atu haaraya jechaadha. Kanaaf jalqaba irratti warruma amantitti fidu kanatu amantiillee barsiisanii ka'anii inni sun darasama isaanii ta'uu qaba malee akkuma dhufeen qidaamee dhufee uhudii imaama ta'uu hin qabu ture. Wanti kun ka'umsarraa dogongorre asii eegala jechuudha. Lammaffaa dhugaa dubbatuuf amantiin islaamaa chaaritii wayyaa laatii miti ka jummaa sallamanii qidaamee ammoo BYD takka bitatanii nu deemnee jirra ka jedhan. Miskiina hedduutu jira amantii islaamaa kana keessa taa'ee olumaa'ii meeqatu jira baadiyyaa meeqa keessatti ka konkolaataa ittiin deemu hin qabne darasaa 700 800 osoo karaasisu meeqa konkolaataa yaa itti sii dhufa aalima meeqa darasaa 700 800 karaasisaa wallahi har'a darasaan wannaa keessa taa'anii bannaati sharaa keessa taa'anii kateessoo irra taa'an takka hin qabne lafa balaaxaa duwwaa kanarra taa'anii markaza islaamaa meeqa keessatti darasaan daaraa duwwaa kana seettee qaraasisti aalimni isaan qaraasisu darasaa 700 qabatee soofaa tokkicha 20,030 bitamu kan irra taa'ee qaraasisu hin qabu. Har'a nu garuu miidiyaa kanarra wayyaa lama rafinnee birrii miiliyoona 10,20,30 itti guuraa qabeenya ummata islaamaatiin taphanna. Maaliif hawaasni kun miskiina waan nu jenneen nu jalaan ka'an nu garuu hoo waan qorannee osoo ummatatti hin dhiyeessin osoo qulqulleessinee ummatatti hin fidin eenyummaa nama sanaatu osoo seeraan hin bitin dhageettii qabnu fayyadamnee ummata keenya dararaa jirra hawaasa keenya miidhaa jirra. Nuyyuu rabbi ma'asiyaa irraa nu haa baraaru. Nu waan kana jala najaan baanu. Awwala silaa ka haqa godhatu masgiida meeqa jara kenna Oromiyaa keessatti bakka garagaraa keessatti ol dhaabatee birri miiliyoona 5 miiliyoona 6 gaafatanii waggaa 6 minaaraan bichaa ol dhaabatee akkanatti duwwaa dhaabata ka qorqorroon qabdu. Nu har qidaamee islaama ta'e uhudii birri guuruuf yaan. Kanaaf hirdinni nu bira jira. Keessattuu warri miidiyaa keessattuu ustaazonni kenna. Yoo rakkoon nama mudate nama jechuun namni hin dogongora hin gufata garuu irraa baratuu qaban rakkoo kanarraa boru dogongora sanii deebi'uu hin qaban. Rakkoon nu bira jira. Ummata islaamaa bira jira warra miidiyaa fayyadamu bira jira keessattuu ustaazota miidiyaa gubbaa jira abbaa argitan tokkoffaa ol fuutanii of biran dabarsina maaliif jalqaba baratee beekumsaan bakka san gahuu qaba malee dhufe maaf yookiin ammoo beekamti maqabaaf isinii gabaabsa inni xumura ammoo osoo gaafa gaadii na dhooftanii fi ummatti hin taru jedhan osoo gaafa nama tokko kiristaana inni arrabsu islaamummatti dhufee gattaa'i amantiin keenya kanaa miti dogongortee jirta. Backgroundii islaamaa qabatee maqaa islaamaa qabatee amantii namaan xureessini gaariis ta'e badaas kaleessa keessa turtee dhufte adabadhu jennee nu afaan keessa qabne har'a islaamummaa dhufanii boruuf duuba deebi'anii waan barbaadanii naasaanii ture. Walumaa galatti gabaabsee qabxiin kiyya ijoon dogongorri nu bira jira. Warri shahaadaa qabsiistan awwala nama miidiyaa kana bobbaasuu dura amantii islaamaa barsiisaa akkaataa salaataa barsiisaa akkaataa wudu'aa barsiisaa tafsiira barsiisaa. Waa erga amantii barateen booda gadi bahee da'awaa haa godhu yookaan ammoo jaahilli waan haasa'u takka hin qabu wallaalaan yoo haasa'e beekaan ammoo yoo hin dhusu biyya wallaalaan keessa afaan banu keessatti ammoo beekaan iddoo hin qabaatu rakkoon guddaan kan aalimni da'awaa godhu hedduutu jira biyya keessa hin qabna olumaa'ii hedduu qabna wanti qidaamee sallamteen dhuftee nurraa iyyituuf hin qabdu qidaamee shahaadaa qabatee uhudii da'awaa godhuuf tiktookii baratee gabbaa kanaaf dogongorri nu mudate nu bira jira. Tokko kennaan quba ofitti qabne ka qabeenya ummataatiin taphate warra miidiyaa warra ummanni jalaa dhaga'u warra birrii guuruu danda'u ka ammoo wayyaalaa karatartuu mara qabeenya ummataa bazabbasiisee amantii kennallee xiqqaasaa jiru warra shahaadaa nama qabsiisuu fi warra ofii callisee osoo isaan callisan wallaalaan akka haasoo godheedha. Galatooma irraa haa barannu boruufaa fooyyeffannu. Afaan kana gurbaa maaliin jaadhu siin jaaluti ani guyyaan hangaafa viidiyoo kana waraabee dubbadha. Arraan tingeen omse murtii. Lakki ittuma gajjabeesseef malee haasa'uu hin deemu. Wama nasriin jee kana qofa hojiitti hawaan biraati miti. Ati itti naafte. Ustaazota ilmaan ragaadatti hin naaftu. Anaafatti hin naaftu. Afaan dubbadhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akan jirtu fayyaa keessanii. Gaadha obboleessa kiyyaa asli galatoomi na seensisuu kee fi waanuma gabaabaa tokkoon dubbadhan dheeressu. Isa karaan deema. Ani dheengaddas gaafanii siinsi lolu an ati sirriin goone siin hin jenne akkisi jedheeni jalqaba gaafatteettaa tokko lammata dhatte keessaan dubbatteettaa jedheen si gaafadhe itti aansuudhaan immoo
nama wanni biraatti dhaqattee achi hin hirkisiini. Achiin booda gaaf sagaleen koo jira. Sagaleen keessa yoo jiraatellee paaworiin qabu warra dubbadha isin garuu. Wanniidha konkolaachisaan jira biibi kanaafidha. Akkiin jedhee gaafa sanaa ani sin arrabsine sin lollelleeti. Sababiinsaa ani waanuma gabaabduun si gaafadhee. Akkiin si jedhee gaafa sanaa ani jechuudha. Gaafattee taadhattee. La akkasin jenne. Akkiin jedhee asli. Eshi tole. Akkiin si jedhee. Namaa itti gammachiisaa jettan. Yaadadha. Achirratti ijoolleen diina maal qabdi? Kiristaanni Islaamaaf diinaa miti. Ammallee addisuun paastariidha malee sheekii miti. Isiniin jiratu wallolle. Ayyee tole ishina baasiga nan xumura. Akkiin jedheeni jalqaba ati dhattee keessaan gaafatteetta. Baabaafaatti illee dhaqee himeera. Ani gaaffiin koo kana waan biraa miti. Inni kan biraan immoo qaama wayiitti dhaqattee hin hirkisiini. Dhimma kana qaamatti hirkatu hin qabu waan kunii jedhe. Achi booda afaan keessa wal baanee kana booda baalagee gadi bu'ettee ganna darbattee nan ba'e. Jenne nama sheekanii baalagee jedhe. Walii galuu hin dandeenye isiniin jedhe. Tolesh rakkoon qabu. Bakka jaampi goonasa. Jaampi goona viidiyoo waraabamee jira rakkoon qabu. Amma yoo akka isiniin jedhe na bukkochaa dhiifama isin zollome. Wallaahi na jetteetta sagalee jira asli. Afoo inaanilaa ustaaz afoo inaanilaa isin zollome. Naa dhiisaa rabbiif jecha. Afutu lilla. Anus jihaadarra waan jiru. Rakkoon qabu asli. Waa'ee dhimma kana wallaahi billaahi jechuudha arra. Yoo as jala jiraate namni ni duukaa isaa olee biyyarraati sitti himuu danda'a. Addisuu Raggaasaa yoom kafaraa jedhee nama gaafadhe dawwalee sila. Naman yoo eeyyama isaan ta'u nama sanaa nama sheekaati biyyaatti bilbilee jechuudha. Kanaan wal qabsiisee waa hedduu sooshaal miidiyaa kanarratti dalagaa ture. Waan Nasriin amma haasa'u kana wallaahi jechuudha. Maqaa namaatuun hin dhahin ani gaafan. Addisuu Raggaasaa yoom kafaraa isin jenna maal isin jarre? Waaqa yoo abbaan isaa dhufe nan haasaa rakkoon qabu. Ragaatati amma ette kana ragaatati amma akka ragaatti wanne itti dubbatti sagalee jiraa jette sana sagalicha dhagayeeran. Sagalicha dhagayee nama duukaa wallolee sagaleen kun eediiti. Dhuguman seedhaan asli amala koo keessaan kijiban beeku barin kijibu. Sagaleen kun eediiti dhannaan akkamitti eediitii ta'e. Ofii keessan akka barbaadanitti wal fudhachiisa ani garuu abadan hin fudhadhu jedheen tokko kana. Qabxii isa lammataa gaafa namni ji'a jaamoo ji'a torba dura gaafa namni islaama ta'u dididididhamee duukaa fiiguun sirrii miti. Sababiin isaa wallaahi kana dura viidiyoo waraabeen jira viidiyoo ji'a torba 8 dura ani yoo si qeequu barbaade namoota hedduu yoo barbaachise malee suuraa namaatuun fayyadamiin hin dubbii dubbadha waan hin dubbachuu barbaadu jechuudha. Sababiin amantaa islaamummaa kana Nabi Muhammadin rabbiin itti ol qabe malee